manni kun ka aanaa barattoota aanaa hunda iddoo isaan jiranitti zoonii dhaynee qorree qormaata baafnee zoonii dhaynee qorree warreen qormaata san darban as fidu dabalatatti barataan ninni jiru aanaa kanarraa fageenya irra jiru qabxii 2 argachuu qaban shamarran qabxii 5 argachuu qaban jabeeffamuu qaban qaama miidhamaan parsantii 3 irra kaayamuu qabaa qajeelfamatti manni kun ka aanaati ka magaalaa tanaa qofaati amma araddoota 5tu jira amma araddoota 5 jira qabxiilee wanni akkanatti ol kaafneef saniif jechuudha yeroodhaaf barsiisota hin qabnu ture barsiisota qormaata rakkoo hedduu ture jechuudha haa ta'u rakkuma hedduu san keessatti waajjira barnootaa wajjin ta'uudhaan barattoota kana simannee hanga deemuu keenya waan gaariidha haa ta'uuti amma wanni kutaa torbarraa eegalleefis rakkuma kanarraa jechuudha bulchuu nyaachisuu amma hanga haalli kun mija'utti ijoollee kutaa 5 yoo finne ijoolleen tun abbaa fi maatirraa adda bahuun baay'ee ulfaata kanaaf kanarratti xiyyeeffanne jechuudha amma simisteera kanallee yoo danda'ame nuti zoonii irra deemnee amma barsiisaan qabnaa qormaata kanneen haga tokko ni finna jechuudha fiduu dandeenya garuu maatiin fedhii yoo qabaatan ta'e asitti galchanii nyaata danda'anii yoo danda'an ta'e haala sanillee yaadamaa jira jechuudha inni biraa akka rakkootti kan nuti manni barnootaa kana rakkoo baay'ee akka inni qaba manumaa ijaarame malee haalli kursumaa fi bilaakboordii malee wanni biraa wanni akka wanni qophaa'e jechuudha amma ijoollee asitti akka qajeelfamaatti ijoolluma simalle tanaa guyyaa 15 qormaata qoruu dirqama jira piriintara qaba kompiitara qaba rakkoo deddeemnee kadhachaa waraqaalee kadhachaa bajata hin qabu bajata mataa isaa dandeenye qabu kun akka rakkootti kanaaf amma wantoonni kun silaa hatattamaan bittaallee kursuma barataa irra teenyeeti kursiillee qabu ijoolleen tun amma yoo akkana araddoota irraa finnellee rakkoo qabu nyaata barni barbaachisa nyaata barataa silaa ni barbaanna amma barbaanna kunis akka rakkootti inni biraa rakkoo isteeshinarii bal'aadha silaa qormaanni teestii daree keessa kan namtu akka qajeelfamaatti waraqaa ammas kadhachuudhaan qabxiin nuti galmeessu kadhachaa wanni ati milkeessu jirtu kanaaf ijoollee tun bara dhufu qormaataaf deemti amma manneen barnoota moodeela akka godinaatti jiran moodeela 12 jira moodeela 12 kanallee quunnamuuf yaalii godhaate inni biraa kitaabni akka kitaabaatti kitaabni muraasa ka dhufe baadiyyaa keessa deemnee kadhannee tokkotti illee wal ga'uu baatu haga ammaa xiqqoo rakkoo furree jira ammallee warri hafnee inni biraa rakkoo barsiisaati amma rakkoo barsiisaa 5 barnoota 12 barsiisaa amma akka qajeelfamaatti barsiisaan waanuma ifi baratee bahee barsiisuu qaba malee kan qulqullina wanni jedhu san hanqinni rakkoo barsiisaallee waajjira barnootaatti waliin dubbannee amma aanota manneen barnootaa babbanaa waan ta'aniif kanaaf ni furaa waajjiru qabnaa jechuudha inni biraa amma barattoota amma booda barattoota dhufan zoonii irra deemee qorra qormaanni firii qormaanni qorru kun ingiliffa herreegaa fi
barnoota xabboo indigenous knowledge jedhanii barnoota waa'ee seenaa Oromiyaa naannoo isaanii Oromiyaa keessa waan kana kan hammatu fi beekumsa waliigalaa hammata. Qormaata kan barsiisaan nuti qabnu qormaata madaalii eeggate baasee akkasitti zoonii irra deemnee akka maatiillee hin rakkanne. Qormaanni san parsantii firiin barataa galmeesse kan Ingiliffaa, kan afaan Oromoo, herrega, saayinsii ni ilaala. Kana parsantii 75. Qormaanni parsantii 25 qabate jechuudha. Parsantii 25 waliigala parsantii 100. Haala kanaan barataan haala simannaa mana barnootaatiin kanaan fudhanneeti barsiifama jechuudha. Haalli qormaataatis kana fakkaata. Horeen kun beekuu qaba jechuudha. Kanaaf gaaffiin asitti wanni barnoota keenya nu kuffise maali? Tokkoffaa gaaffii barsiisaan baasu. Barataan tokko elementarii kanatti averejii 90 takka fidee tokkoffaa ba'ee 9 dabree 12ttis 90 averejii fidee tokkoffaa ba'ee maatiriik intiransii maaliif kufe? Rakkoo gaaffii barsiisaa. Rakkoo gaaffii barsiisaa. Gaaffii barsiisaan baasu gaaffii qormaanni biyyaalessaa boqoo wajjin walitti deemu nama agarsiisa. Amma asitti barsiisaan nuti asitti himne kun barsiisaa seenduubeessaa baay'ee gaarii ta'e kan qabxii illee gaarii qabu warra qabxii 2 ol shamarran 3 ni dhabne jechuudha barsiisuma. Ka as deemee dorgomullee dhabame jechuudha. Amma barsiisaa Ingiliffaa kurfaa calleerraa hannee finne qabxii bareedaa qaba 3.5 qaba. Maaliif Ingiliffaan baay'ee murteessaa. Barsiisaa herregaatis akkasuma hogguu dorgoma barsiisota maamudhamu. Haa ta'u barsiisaa herregaatis barsiisaa cimaa argannee haaluma keenya keessa baadiyyaa irraa finne jechuudha. Barsiisaa afaan Oromoo as na bira lalasaa kan akkasumatti barsiisaa hawaasaa fi Amaariffas barsiisaa qabxii gaarii qabxii kanaa ol qabanii barsiisaa Ahmad ammas mucaan kun nama gaafa Hayilamaariyaam san 400 maal fidee haakima silaa warra ta'uu qabu doktora silaa ta'uu qabu maaliif jijjiiran barsiisaa ta'uu qabaa Hayilamaariyaam jijjiire baay'een fa'aa hojii seenduubee isaanii hangalatti arsii barsiisaa ture amma karaa jijjiiraa. Kanaaf barsiisonni amma harkaa qabnu kun barsiisota qaxalee jennuu fi firii ni finna jennee eegamu sana nuuf milkeessuu danda'an jenneetii amanna jenna. Amma deeggarsa koreen gamtaa maatii kun nuti walitti dhiyeenyaan hojjechuun rakkoowwan jiran turre yoo rabbi jee amata akka godinaatti nuutu sadarkaa tokkoffaadha. Manni kun haala karaa duramaa ta'uu qoffaadha. Manni akkanatti manni barnoota Oromooti Hombolcha haa tokkoffaa lammaffaa bahan qorqorroo keessa barsiisaa haalli mijataa amma baruu barsiisuu keenya nuti wayitti mana barnootaa wayitti guutuu barsiisan jennee elementarii wayitti 30 barsiisan asin nuti 35 wayitti achi barsiisan daqiiqaa 40 osoo addan baafne
waiting osoo barataan kaan hin galle asiin za'ata qabarsiisa. Za'ata qabarsiisa. Barattootallee barattoota 36 qabu. Barataan akka qajeelfamaa 20 hanga 30 dura dabruu qabu jeen 18 barattoonni ni qo'atan malee barnoota haala kanaan yoo itti dhiyeessin barbaachisan qabxiisan qabxii barbaachisan akka Oromiyaattuu tokkoffaa taanaa waan jiruuf nu keessa jira jechuudha. Kanaaf nutis murannoo qabna. Wanni hundaa ol wanni nama hojjechiisu murannoo jijjiiramaa qaba. Kanaaf qabxii aanaa keenya irratti argame kana ni jijjiirraa yaada jedhu garana isin dheerachuu barbaanne kanaaf galatoomaa asumatti